Abboo haasa kan abbaan barbaadan saqqana maana wanni waan gootan tokko hin jiru. Ani waan ka kana ka waan godhu tokko hin jiru. Abbaan barbaade haa saqqalamu. Haa jiraattu. Maa dhiira kaayiroo dhungatte tan abbaa dhiira kaayiroo ka barbaade jaarsa godhee ka barbaade obboleessa godhee ka barbaade waan barbaade godhachuu danda'a. Eegeen tiyya akka barbaade yoo ta'e jechuudha. Abbaan barbaadan saqqalama inshaallah sheekii taata intala qeesii taata saqqalama abbaan barbaade jechuudha. Ka achirraaf immoo kadiiriin narraa dhoogga. Ani kadiiriin narraa dhoogga. Kadiiriin narraa dhoogga. Isi bakka. Ari keessa bakka. Bar haati haadha surree asii gattee deemte jedha. Surree akka mana keessaan qabu surreen yoo hudduun itti badhate walitti dhiphisee haa godhatu. Bakka surree maarree barbaachisaa ta'e bakka onnoo keetii sana arraabu maal gootareetti arraabu jettuun itti bilbilte arraabu min shigira alla. Innante bakka achaw dhiisaa abboo mucattii miskiina dhiisaa jara kenna isiniif hin jiraattu ajandaa uma biraa godhadhaa. Ishii uma biraa ajandaa godhadhaa hin dabbara. Kadir ati immoo sareen mana ofiitti nama nyaatu silaa mucoon tun keessummaan si bira keessummaa kabajaan si bira dhuftee gad deebitee waan akkasii irraa haasa'uun qabdu ture yoo immoo surreen si bararte an si hima isa ilmoo namaa si hima bakka surree wannoon isii irra oolu san addaan qabi arraabi laaso yoo ka jettu taate surreen tun minaamintee dhiisitini addaan qabi arraabi sanuu gaafa warra hababaan jiru achitti gatuun ooltu achira amaaranya laaso ishee. Boolee Mikaa'el sirri qoritti mudawwara san jalaan kaayadhu jechuudha. Eegee san si haa shaffanuu jechuudha. Argitee paantii tiyya achi dhiisee raadhe paantii tiyya illee itti kaawwadhu. Itti kaawwadhu yoo jiraatte paantii tiyya yoo jiraatte itti kaawwadhu yoo gatee lixee jiraadhe jechuudha. Yoo achi dhiisee lixe. An guyyaa san maqarabaa gatee shaashii gatee qamisii gatee waan gatee hin beeku tokkoffaa aarii irra jira. Dhufan ijoolleen ijoollee faana baay'ee deemee jechuudha. Meeshaa sa'aatii saniif ijatti qofa jiru duuba fudhadhee baay'ee lixa. Kan achi hafe meeshaan kan koo haganatu hafee hagasitu badeedha waan takka waan irraa dubbadhee waan isaan irraa gaafadhe hin qabu. Anitti dhiisee biraa deemee jechuudha. Isaaf isiillee guyyaa gaafasii addaan galle. Waa'ee isii anaa kaasu argitanii waa'ee isaa anaa kaasu argitanii kilmaa takka hin dubbanne afaan kiyya qabadhee cal'ise. Bultii isaanii ta hidda qullubbii isaaniillee tan ebelu nu diige jedhanii sababaa godhanii isiin mana keessa buna danfifattee teettee. Bar anini rabbi alii isatti kakadhe shaay burcuqqoo isii yoo isaan shaayii itti dhugaartu argaa bar. Yooma yaaddanuu bar yooma itti fakkaatu iyyuu isaan yoo akka ofii tasaakka'eefii jira wanni isaan hojjetan sun tasaakka'eefii jira jechuudha. Yooma yaadan isiin mana keessa teettee sa'aatii san bar buna danfifattee midheeffattee teettee akkanatti burcuqqoo isiin buna sinii isiin buna dhugaatu san beeka sinii mana isii keessaa beekaa jechuudha. Dabal jettee teettee akka ofii girgiddatti dhokattee akka mana isii wannoo kaameraa jalatti sitte teettee buna sinii buna isiin itti dhuddu beeka. Inni ammoo mirqaana qaba. Mee namni jaartii hiikee akkamitti mirqaana yoo bukkee akka isaa ta'e malee. Jaartiin hiikaa irraa hiikee ka'eetiin namni akkamitti makiinaa keessa taa'ee caatii qamaa afa ta'ee haasa. Mee na himme ati kan Arsii ati kan Harargee ati kan Jimma haadha manaa tan ta'e xurii tan ta'e gudeeda kan kee sarbaa kan kee irraa haadha manaa kan kee hiittee haadha manaa kan kee ofirraa baasteetiin isiin si biraa meeshaa guurattee lixxee ati akkamitti sitti tolee qamaatame. Mee na him. Yooma dhugaa ta'eeyyuu bukkummaa ofii agarsiisee jechuudha. Caatii afaan kaatee yooma dhugaa ta'eeyyuu bukkummaa ofii agarsiise. Yooma wannummaan sun dhugaa ta'eeyyuu. Kan isiin mana teetteetiin inni ammoo makiinaa keessa taa'ee harka dhayanii miti jechuudha. Hayaa ta'e na'am jedhee fudhe irraa dubbadhee gabbaa'e. Tan gaafa dubbadhee ala irraa bahee dubbadhee lakki akkas godhe lakki akkana ta'e irraa haasa'ee hin haasofne bar. Bultii didde naan jedhani okay. Afaan kiyya qabadhee jedhise. Haadha maal abbaa ofii ta'uufi maal abbaa ofii ta'uufi maal maal barbaadeeti hadha gadi bahee alba'a. Mee warroonni sa'aatii san keessattuu sabboonaa Harargee kan jettu jechuudha. Konkaan mataa booyyee bukkeen akka isaa sun jechuudha. Mee natti mikootuuti ka isaa waliin gastii isaa keessa teettee afaan bantu san. Kadiiriin keessan surree akkaa hin qabu surree san jechuudha. Hodhii godhu jedhii itti himi naannasiyaa dhaamiifi. Surree akkaa mana keessaa hin qabu surree san jechuudha. Ta inni shintimeetii keessaan dhaabatu sani surree san fuudhiitii godhadhu jedhiin surree san erga dhiisee biraa lixe an ji'a tokko lakkoofsiise. Erga obsaa tekinoo bira dhaqee iyyuu ji'a tokko lakkoofsiise. Maatii keenya bira hanga deeme bulii sham torbaan tokko bulii 10 taa'ee dhufee jechuudha. Ji'a tokkoof naannoo bulii wayiiti. Surree san hanga hadhaa mana keessa kaayatee qabatee taa'ee hadha gadi baasee jechuudha. Kun ammoo Jibba surree tiyyaa osoo hin taane hodhisiifadhuu laata? Wayi surree wayii isa bira gata jetteetiin gata jettee na himattii laata? Wayi surree wayii akkanatti achi gatee mana isaaniitti gate jetteetiin nama na himatti? Hodhisiifadhuu laata? Dhiisuu laata? Jedhee bakka qalbiin isaa tun akkana godhatte. Anin miti ani hin beeku jenne maal isin haa jedhani maal gaaf wayii wanna wayii narratti erge nashuma kana birri wayii qarshii wayii isarra kagaltee jirtu wayii risiitii qarshii sanii narratti erge risiitii kadura maqaa isaa nagachuudhaan kan ka'e risiitii qarshii sanii kan inni narra erge dileetii godhe an jechuudha isaan dagachuurraan kan ka'e. Isiillee dagachuu isallee dagachuurraan kan risiitii san iyyuu dileetii godhe an jechuudha. Inni garuu surree tiyya mana kaayatee hadha dhufee akka didhuu asirraa haasa hadha dhufee akka bukkee asirraa haasa jechuudha. Bukkee ta'uu isaa immoo ragaa bahee jechuudha. Warri itti dhiyaatan Harargee ta'ii, Arsii ta'ii, Jimma ta'ii, Wallagga ta'ii, Kadiir ilma hubbannaatitti warri dhiyaatan surree haadha faaxee sani mudhiin badhoodha. Baay'ee hin beektanii gara mudhii gadii kanan furdadha. Hin beektan jedhee yaada. Gara mudhii gadii kanan furdadha. Isa yoo taate eegeen isaa kunoo kana jechuudha. Kunoo hagatti hagana kunoo kana. Dirree kana argitanii osoo kuwaasii waan irratti taphataniiti kuwaasii irratti taphachuu danda'an. Duuba dura isaa walii hin beektu jechuudha. Xaawulaa kunoo kana jechuudha kana. Argitanii gogaa kana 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 ila. Kana waan ta'eef sitti hin taatu hin beenna. Surree haadha faaxee sanii waan godhu makiin saffii hidhee yoo qarshii ittiin hodhisiisu hin qabne qarshii ittiin hodhisiisu yoo hin qabne anin ni ergaafi haa godhatu. Barri dhumatee bar. Surreetii mana keessa qabatee taa'aaraanii miti godhachuu dhabas dhumatee agatti masan. Ji'a tokko wayiifuu qabatee taa'e osoo jibbe osoo rakkate osoo wannadhe baasee gataa bar. Bee bar ilmee kun barri wallaalummaa akkanaa irraa booda akkanaa meena himaan laalame. Jibbee miti badduudhaa miti surreen tee sun tan ijaan arguudhaa hin taane miti. Maal godhu mana keessa qabatee taa'e? Maal godhuu kaayatee achitti lubbuun qul qul qulitti jetti. Surree akka waan mana keessaa hin qabnee fi waan bukkee ta'eefi jechuudha. Kanaaf surree san fuudhiitii kaayadhuu jedhaanii dhumate dubbiin. Surree san fuudhiitii hodhisiifadhuutii godhadhu. Yookaan ammoo jaartii ofiititti haa godhu. Haadha manaa isaa ta bira teettee jalaa haasoftu sanitti isii sanitti haa godhu. Isiinillee tam akka isaatii jechuudha. Ani naafiif Kadiir garaagarummaa takka naan qaban yookaan Kadiiran arge ta'ee naafin arsii taateedhaafi miti. Garaagarummaa takka naan qaban isaaf isiinillee sazeemtu zaat anaaf 0.1 garaagarummaa takka naan qaban. Osoo gara surreen asii haga asii tun tun ta isii jedhu jala teettee kolfiti isa jala teettee kolfiti jechuudha. Isiinillee tam akka isiiti jechuudha. Kan haadha soddaa sorry abbaa natti himtanii. Tan dhiirsa jette gabayaa baate ceelaate jechuudha. Bukkee ta'uu isaa bukkummaa ta'uu isaa isitu akkanatti manazzaree itti hime akkanatti akkanatti manazzartee itti himte ati bukkeedha jetteeni. Argitanii ati bukkeedha ati nama nama jireenya hin qabne nama jiruu hin qabne jettee akkanatti zanazzartee itti himte jechuudha. Bukkee ta'uu isaa haadha manaa isaatiin ragaa bayani waan ragaa ba'u tokko hin qabu ani. Innillee san amanee fudhatee jira. Sallaxafatee okee jedhee farramee fudhatee jira. Kana gatii ta'eef waan biraa osoo hin taane isin ammoo itti hima. Anamma waan isaanii haasa'uu hin barbaadu. Argitee? Anamma waa'ee isaanii haasa'uu hin barbaadu. An gaafas maybe waa baay'ee gatuu danda'a achitti. Ani irraa waan hin beekneef jechuudha. Waa baay'ee achitti gatuu danda'a. Uffata hedduu achitti gatuu danda'a. Shaantaan kiyya banaa jira. Kaleessumtii isii waliin galgala sa'a 11 dhufne guyyaan lammataa bar gaafa isii waliin mana sanitti deebine bar. Guyyaan lammataa balbala isaa dhaabadhe suni gaafa isii waliin achitti deebine. Guyyaa tokko ganama bulee obboroo bahee biraa lixe. Guyyaan lammataa ammoo ta galgala naafii waliin achitti deebinee bulle san. Ani Kadiir kan wal argine guyyaa lama qofa. Mee guyyaa lama kana dhala haati faaxeen argiteerte haa jedhu. Guyyaa lama kan isaan wal arge jechuudha. Biraa bahee lixe. Gatii kana ta'eefi maybe galgala gaafa dhufnee sani uffata hedduu isinis kan baadiyyaa irraa fidde anis kan miicee achii fide uffata hedduu gadi yaafnee kaan wanna goone kaan walitti wanna goone dhibne uffata hedduutu maybe isa bira jiraachuu danda'a. Dhageettanii uffata hedduutu isa bira jiraachuu danda'a. Gatii kana ta'eef walitti hodhaatii hodhaatii godhadhu jedhaanii hodhatee haa godhatu. Dhumatee baraan fixe. Wannummaan surraa xiyya qabatee shintibeetii keessa dhaabatee booyaa ooluuf maali? Bar surraa xiyya qabatee shintibeetii keessa dhaabatee booyaa bar. Miskiina wallah. Surree tiyya qabatee shintibeetii keessa qabatee booya bar aniin tun bar wallaa goseenaa galmeessee baran. Bar inni arge surree tiyya qabatee shintibeetii keessa dhaabatee uy osoo wallaahi dhungadhee jiraadhee dhiirota manatti ol oofaa mi jedha dhiirota mana akka eessa kamii manatti ol oofa inni mee osoo akkana sa'ee jiraadheetiin jedheeti dhiira hedduu mana kanatti ol oofaami haa bata abboo dhiira hedduu mana sanitti manni isaa mana shaarmuxaa ta'uun ragaa bayaa jechuudha. Kanas ammoo maal jedhee odoo wannoo se'eeti dhiira hedduu manatti ol oofee isii eega osoo akkana isii se'eeti osoo akkas na se'e inni dhiira hedduu manatti ol oofee na daffarsiisa. Kana ta'uu nooree maalinne manni isaa mana shaarmuxaa ta'uu manni isaa mana koontiroobaandii ta'uu ragaa bahee jechuudha gabaabumatti jechuudha. Namni siree akkaa mana keessaa hin qabne namni jiruu akkaa iyyuu hin qabne mana manni isaa mana koontiroobaandiiti baay'ee. Manni Kadiir Hubbanaati Jamiil manuma koontiroobaandiiti. Bar namni siree jaartii ofiitti iyyuu maggaarajaa godhatee jireenya ofiitu iyyuu kophatti baafatee koontiroobaandii dhaltuu fidaa deebisu fidaa deebisu wanna godha. Guyyaa sanillee aniif inni waan biraa raawwatte wal hin geenne bar wanni biraa anaaf isa waliif fide tokko hin jiru. Ani isii waliin baadiyyaa dhufe inni intala ijoollee lama fideera ijoollee takka Arsii fideera takka Dajimmaa fidee jira. Tajimmaa akka kaleessumti akka kaleessuma guyyaa lama dura biraa lixxeerti jedhan Tajimmaa. Ta Arsii mana jirti. Arsii ijoollee Arsii Asallaati. Birrii 6000 fiddu malee boolee bulbulaa irraa rabbiin natti ragaadha rabbiin na uume sun ragaadha. Boolee bulbulaa irraa hanga biyyatti galtutti birrii 6000 yoo sii fidaniitiin jedhani malee an birrii hin qabu. Jedhee mucattiin isa bira teetti. Mucattii tana isii lammaffaa galtii isaa namoota Kadiir meeti jennaan Kadiir gadi ba'e. Kadiir gadi ba'e dhaliin mucattiin agatti matanatti ala baatee ala irraa aanaa wayiitii fi daabbaa wayii bitattee deebiti. Birriitti liqeessee ala baatee daabbaa wayiitii fi aanaa wayii bitattee ala irraa deebiti mucayyoon. Dhageettanii isinif himaa ila. Dubbiin akka gadi isin buutti isinif himaani. Warri dubbiin gadi isin hin buune. Deebitu kanarratti isiin isa biraa bayaa jirti. Maan sun bichaan ragaa isaanitti haa ba'an waan biraallee isaaniin hin jedhu ani. Afaan kan keetiin cadhisii. Taas gabbaay ka nyaatu ka dhugutti kenniiti ta ofiitiifuu surree keessatti du'e ka nyaatu ka dhugutti kenni ka'iiti achi booda yoo fanniftellee yoo ajjeeftellee waan fete gootaa jedheen ani. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Nagaa. Maal ol tarree? Nama guddaa nama hayyuu kamuu nama jaa Oromoon jaalatu kamuu simatan simanne malee hammeenna biraa miti. Yooma saniitu maal isa maaltu sagalche Kadiir maaltu sagalche? Dhisi Kadiir. Maaltu sagalche kana feestaala maaltu sagalche? Dhisi dhisi Kadiir suuta. Maaltu sagalche dhabarna? Kanaaf uummata kiyya qaaliif gaarii warri haadha faaxetti aartanillee Abboo haasaqan abbaan barbaadan saqqana maana wanni waan gootan tokko hin jiru. Ani waan ka kana ka waan godhu tokko hin jiru. Abbaan barbaade haa saqqalamu. Haa jiraattu. Maa dhiira kaayiroo dhungattettan abbaa dhiira kaayiroo ka barbaade jaarsa godhee ka barbaade obboleessa godhee ka barbaade waan barbaade godhachuu danda'a. Eegeen tiyya akka barbaade yoo ta'e jechuudha. Abbaan barbaadan saqqalama inshaallah sheekii taatan intala qeesii taatan saqqalama abbaan barbaade jechuudha. Ka achirraaf immoo Kadiiriin narraa dhoogga. Ani Kadiiriin narraa dhoogga. Kadiiriin narraa dhoogga. Isi bakka. Ari keessa bahi. Miira keessa bahi. Waan biraaf toppikii jijjiiri bashannanii dhiisi Kadiiri nama dhuunfatira naa ta'e. Haa ta'u dhiisi maal gootan? Maalumatu sagalche waa'ee kiyya. Gaafa duraa isin dhiise bar isintu mataarran na baase bar. Dhiisi dhiisi ammallee tuffadhu dhiisi. An gaafa duraa san bar otoo dhiisu baay'ee gadi bayeetiin likki isaa itti meetiin haadha na arrabsu bar. Umaara qoma. Gaafa duraallee isintu na arrabsiisiise. Dhiisi ammallee. Haa ta'u dhiisi. Aga beekan. Ishee toppikii jijjiira. Guys! Silkii kee kan bareeda hordoftoonni kee. እናንተ በቃ dhiisanii mucattii miskiina dhiisanii bannaatachu keessan hin nyaattu keessan hin dhuydu bakka dhiisa ishi dhiisanii walla lafa kaa Maal na dhiisa? Nama miira keessaan baasina. Ka barbaade na Ishee? dhiisuu danda'a ka barbaade. Hin baasinaa miira keessa. Warri haasee dali maal na dhiisa na na Okay. dhiisa maal na godhan wanni na godhan maal inni. Bakka akkasi miskiina haati baatee wallahi. Ani barka warra TikTokii rakkoon qabu, barka warra TikTokii abbaan barbaade haja qaazzamu kan warra TikTokii miti. Kun hundi isaa oo bakka Hoolaa kana narraa jedhaa dhoggaa. Jiru. Koomentiin Narraa badaan dhoggaa, anaka hoolaa kana narraa dhoggaa. Namicha. Kadiiratti illee yoo dhageettee waan jala jiraatte dhiisi ka obboleessa kiyya hin dabbaran tira. Bar haati haadha surree asii gattee deemte jedha. Surree akka mana keessaan qabu, surreen yoo hudduun itti badhate walitti dhiphisee haa godhatu. Bakka surree maarree barbaachisaa ta'e bakka onnoo keetii sana arraabu maal gootareetti arraabi jettuun itti bilbilte arraabu min shigira alla. Innaan bakka achaa'u dhiisaa abboo mucattii miskiina dhiisaa jara kenna isiniif hin jiraattu, ajandaa uma biraa godhadhaa. Ishii uma biraa ajandaa godhadhaa hin dabbara. Kadiiraatti immoo sareen mana ofiitti nama nyaatu sulaam coon tun keessummaan sibira keessummaa kabajaan sibira dhuftee gaddeebitee waan akkasii irraa ta'uu qabdu ture. Yoommoo surreen si bararte an si hima, isa ilmoo namaa si hima, bakka surree wannoon isii irra oolu san addaan qabi arraabi laaso yoo kayyattu taate surreen tun minaamintee dhiisitin addaan qabi arraabi. Sanuu gaafa warra hababaan jiru achitti gatuun ooltu achira amaaranya laaso ishee arraabi afaaniin ilmoon dhiiraa surree irraa raasoftu si bira turte maan dhungatin. Bar maa odoo kana seeti bari. Kiisingi ምናምን godhu. Illee dadhabe ijoollee dhiiraa karaa Na akkasii kadiir akka dhuunfatitti dhimma surrichaa barbaade surree qaqqale nyaadhu dhiisaa isin ijoolleen biraa mucattii miskiina.